Jirra jirtu maatii keenya, nageenya waaqee isiniif haa ta'u. Akkam jirtan? Nuti nagaa jirra, galanni waaqaaf haa ta'u. Asiin nu ga'e kan borus isatu beeka. Sinoo nagaa nu jirtanii? Bakka jirtanitti nageenyi keenya isin haa qaqqabu, qilleensa irraa isiniin jechuu jaalanna. Jirraa nuti nagaa keenya, galata waaqayyo. Egaa asiin nu ga'e isiniin jenna. Egaa har'as immoo viidiyoo addaa tokko qabadhee isinii dhufe. Egaa innis maali yoo jettanii, har'a kaasuu shoo irratti jechuudha. Piraankii irratti hojjechuufanii kaasuun mana hin jiru, iddoo hojii jira jechuudha. Amma dhufuuf gahaa jira, garuu hin tura. Baay'ee tura natti illee fakkaatu, garuu bilbila bilbilee fi dura na jalaa kaasee ture, amma immoo na jalaa hin kaasne, xiqqoon tura na fakkaate. Kanaafiyyuu yaada addaa tokkotu naa dhufe. Amma sa'aatiin misaa waan ta'eef, egaa misaadhaaf dhufaa jira. Kanaaf ani immoo iyyuu kaasuu yeroo kamuyyuu alaa galu jechuudha. Osoo bakka manni ho'ii, bunni daffee, waan bakka misaallee yoo darbe immoo maksasii yookiin sa'aatii maksasii irratti dhiraata osoo ta'e qophaa'ee ufe das jedha. Bakka manni yoo ho'e, keessattuu bunni yoo dafe, buna hin jaallata. Dhuguuf osoo hin taane, bakka mana isa jira das jedha bunni qophaa'ee jechuudha. Inni amma immoo sa'aatiin misaati. Sa'aatiin misaa waan ta'eef, anis immoo misaa hojjedhee akka gizee kamuyyuu eegaa jira. Kanaaf immoo iyyuu nuti baay'ee viidiyoo gara nyaataa minamina waraabnu. Nuufis hin mijatu nama tokko waan ta'eef, anis kophaa kiyya waan ooluuf irra caala kanaaf nama jechuu dida. Inni kanaaf har'a kaasuu piraankii maalan godha seetanii, misaa hojjedheetan jira dhugaa dubbachuudhaaf. Kinoo kidaaneen achirra taa'u jechuudha. Misaa hojjedheen jira, garuu achi nan kaasaa kaasuuf boota waan beekuuf. Innaa amma waxiin hojjenne har'a ittoo jedhamaa, waxiin hojjenne har'a misaayii hin hojjenne, bakka har'a da'abeetanii akkanumatti barbaree yookiin ammoo mixmixaanaa sii kennaan jiraani. Garuu ani hojjedheetan jira dhugaa dubbachuudhaaf, bunallee qopheesse, waan hundaa qopheessetan jira. Innaa har'a ammoo akkasumas guyyaa Gabreelitii, warra kiristaanaa baga geessa isiniin jira. Innaa hundumaa qopheessatan jiran jechuudha. Kaasuun garuu waxiin hojjennee bakka barbaree nyaadhu. Ani immoo dura nyaaddeen jiran jiraan. Dhugaa dubbachuudhaaf fanarra maal nyaa'u nyaa'u na godhe isinitti himu. Ittiin kolfinaati buna kaawwamaa nyaadhu nyaadhu na godhinna. Bakka maaf akka na barbaachise hin beeku. Kanaaf misaa hojjeddeen jira. Waan hundumaa hojii ilaalla, garuu hin tura, sa'a 2 3s turuu danda'a, sa'aatitti dhufu hin beekne jechuudha. Innaa sa'aatitti dhufu hin beekne waan ta'eef, kanaaf yeroo kaasu nufuu har'a mixmixaanaa nyaatu, mixmixaanis qopheesseen jira. Viidiyoo isiniif waraaba, nyaata qopheesseen jira dhugaa dubbachuudhaaf, finne garuu asitti malee akkuma isiniin jedhe waan hundaa qophaa'ee jira. Bunnillee koottaa wajjin yoo kaasuun nuuf wajjin nyaanna isiniin jira. Kanaaf waan dhufetti viidiyoo osee immoo bilbila kiyya kaameraa osseetan waraabaa, yoo loles yoo nyaates yoo dides immoo wajjumaan laalla isiniin jira. Egaa maatii keenya, akkuma isiniin jedhe kinoo qopheesseen jira. Waan hundumaa qopheesse, garuu misaa immoo asif finne malee bunni qophaa'ee jira jechuudha. Misaan kisuma inni of fidaa jireetanii biddeen mixmixaan illee qophooftee fi kinoo kaasuun kaa har'a mixmixaan nyaata. Egaa daabboonis hin jira. Waan hundumtuu hin jira. Buna koottaa yaa'uun, warroonni buna jaalattan koottaa onnoo isiniin jira. Egaa kinoo mixmixaan kaasu kana. Kuni barbaree keessa jira. Barbareetu keessa jira. Kan ammoo iyyuu mixmixaa keessa jira. Kaasuu qophaa'ee jira. Egaa kaasuun yoo dhufe isama malee itti qaba jechuudha. Innaa dhuguma dubbachuudhaaf waxii hojjeddeen jiraani. Innaa kinoo waxii hojjeddeen jira. Garuu kaasuu jalaa nan ossaa. Kaasuu ani egaa hojii hafuu natti hin tollee, hojiin hojjechaa oolee natti hin tollee, misaa waxiin hojjenne irraa mixmixumaan nyaadhu yookiin immoo barbaree hin nyaadhu jedhaanii akshinii inni agarsiisu immoo hin lolaa gatee ba'aa hin nyaataa wajjumaan laallaa. Egaa kaasuun gizee dhufetti shaama sittan qabsiisaa, kan shaamaati kuni, garuu kan ixaanaati. Akkasuma kunillee kan shaamaati jechuudha. Kana fakkaata egaa kaasuu naga dhufutti hojjumaan turraa akkasitti nagaa naa taa'ii kaameraa kiyya osoo inni hin argin ossee waraabaa yoo arge hin naqa waan ta'eef inni akkana siniin jira. Anuyyuu buna dhugi dhugi na godhee kaasuu eeguu hin dandeenye. Koottaa shinii tokko irraa buufa'ee tan dhuganis koottaa warri buna jaalattan wajjin haa unnu. Isiniin jedha maatii keenya. Kana fakkaata kaa'atu kaasuu naga dhufutti egaa agasitti nagaan naaf tura isiniin jedha. Baay baay. Egaa maatii keenya sa'aatii turtii sa'aatii lamaan booda walitti deemne jechuudha. Kaasuun amma dhufe reefu ufaa jira. Ufaa jira jechuudha. Balbala irra ga'e naan jedhee dafee tan kaameraa iddoo ifaatti illee hin goone jechuudha. Kaameraa muddamaa nan godhe iddoo ifaatti miti baay'ee hin mul'atu jechuudha. Natti dhufe waan ta'eef inni akkanaaf muddamaa nan godhe. Kinoo hunduu akkasumatti taa'ee jira. Buna bichaan irraa dhugeetan jira jechuudha. Maal bunni qorree jira irraa dhugeetan jira. Kaasuun kaameraatti osoo muddamaan dhufe waan ta'eef dingata natti dhufe. Kanaaf kaameraa immoo sirriitti mul'atu na fakkaate garuu jimim jira. Kanaaf biddee fidee tan kaasuu eegaa. Biddeen kinoo dhufee jira. Mixmixaa isaatiin haa nyaatu kaasuuni. Na hin dhufne alatti ture fakkaate. Akka kaasuun ijoollee dhufne alufa jira. Muddamaan kaameraa ossee egaa maatii keenya baay'ee dimim jira. Marbaatiin illee nurraa badde jechuudha. Kanaaf isiniin jira. Kaasuun mixmixaa isaa isin haa nyaatu. Kunoo barbareen isin jira. Waxiin hin jira garuu. Akka nana gara jalaa osseetan jira bootaa kaasee hin jira jechuudha. Mixmixaa isaa isin haa nyaatu. Yoo aaree dhiisee macarrashaa irratti wanni inni ta'u hojjumaan laalla isin jira. Ufaa jira ufaa jira. Dhugaa daabboon kaasuu naga ofitti jedhee tani taa'ee. Walte? Suuta kaawwan maal irree kana nama cabbatu? Wayyo wayyo wayyo. Maal turtan nama? Qal'aati ture. Maal? Maaliif? Dhimma hojiiti baake. Hojuma. Hojii dafee? Mana. Olmaan bareeda. Ishee. Ani buna danfisee ture erga seeguu qabe. Dhugaa? Sa'aatiin lamaa guuttee bishaan kana dhugu yaa. Dhugi dhugi. Burtukoon jira garuu. Gaafa bunni danfisee bar bunni qorre. Miti. Isaa qopheessitee bishaan kun silaa daa'ima hin qabnu kumaa dhiqata. Daa'ima ta'e guyyaa alaatti wasitti gaddu. Kanaaf waan barbaade. Misaa qopheessee gaafa gisumaan. Reef nama qaba maal? Maal? Waxiin sira. Waxiidha moo? Ee waxiidha kaarra waxii nan dadhabee waxii baay'een qopheesse. Qoqo qoqo egaa. Qoyi kaa maali? Inni maalidha? Waxiidha kaa. Qooyaa moo? Inni keessa hin jiru mee dhiisi. Maaltu keessa maali keessa keetti qoyi irratti? Waxiidha. Qoyi. Qoyi mixmixa? Idee mixmixa nyaanna moo? Maarree irra waxiin hojjenne jedhe. Nan dadhabe. Guyyuma hunda hojjette nyaadhu. Labsii haa kennu. Nyaadhu maali? Barbaree akkamitti nyaadha? Barbaree nyaadha oolamu. Kino barbaree mixmixa nyaadhu. Maal jechuu keeti aboo? Sarratanya soqannu malee maa akkanatti hin danda'amne soqamuu. Sarratanya naga uftutti ishee hin dadhabe. Nyaadhu. Tugursuura ishee. Lakki na gurshiin. Na gurshiin qoy qoy. Gurshiin galatee. Daabboo kana muraa oolama. Hin murta daabboo. Lakki mixmixa maal gosa qubeen fixa nama lama mixmixa mixmixa rama kee danda'u bara. Maaf? Hin hojjenne kaarra waxii? Lakki maal jechuu didee akkamitti hojjetu waxii gootee irraa baasuun ni faata. Dadhabe. Istoof maarratti keessatti maal inni godhudha? Istoof irratti nan dadhabe bakka ka hojjechuun dadhabe buna danfise bakka kana hoo qopheessee si ga'u biddeen nama tolchee hin ga'u. As jee nyaata. Bishaan waan dhugeen gaha bishaan qulqulluu sitti dubbachuuf illee amma baay'ee rakkisaadha. Bishaan bicha maal sii godharee garaa si dhukkubsa. Daabboo muraa bakka. Daabboo sin murtaa. Dura nyaadhu maaliif kun isiif qophaa'e bara? Maal inni qophaa'e biddeen nyaachuun dhugaadha gabataan kabajaa qaba. Sirriidha. Garuu immoo barbareedhaan xiqqoo ishee dabbaru. Haa homaa ta'u nyaadhu maa warri keenya duraan ikkoo barbarumaan nyaachaa ture miti maal qaba? Nyaadhu asummaan ati nyaadhu dura ati nyaadhu. Qoy ani nyaa'een jira nyaadhu kaadhu. Hawwatii xixiqqaa ta'e. Haa ifumaa nyaadhu ifumaa nyaadhu dura. Garuu mixmixaa namni akkam nyaatu. Nan dadhabe kaa anaafillee barii naaf innaa ture maa. Biddeen nyaanni Na nama. yaadi. Qoy biddeen nyaanni nama daabboo nyaanni. Daabboon sin jira kino bunni sin jira bunni qorree garuu erga si eeguu qabde tureen jira amma ganaa haa hawwatu. Ani nyaadhu na guba. Kana nyaanni akkamitti nyaanni? Nyaadhu ani siifan qopheesse ani nyaadhee tan jira. Nage. Ani dura nyaadhe. Qufeera bakka namni baay'ee beela qabu. Ganama nyaadheen gaha. Nyaadhu hojii Nageera afu. Daas gaddadiin kaayii. Nyaatarratti nama hin kadhatanii bari nyaanni kabajaa qaba. Bakka kamaatti si yaate nyaadhu kaasi kaa. Ana daabboo naa murani daabboo nyaadha. Dura nyaadhu kaa. Nyaadhu bakka hin gahaa maal maal ta'e laadhme. Nyaadhu. Bakka hara ittiin geejjibni. Itti asii dabala nyaadhu. Maali? Kan biraa bayyoo deemu akkasitti. Siin taane moo? Maaliif siin taane? Akka addisii harmi arginu maal akka Bishaan yoo naa ishii bishaan yoo naa nyaadhu. maali? Biddeen. Maal sitti annaseet maal dhabdeeti waxii Nan dadhabe kaa hunda namaan beektu ture. Garaattan baaddaa bara. akkasii akkasii Maal akkasii nu gaamti mooree? garaatti baachuun kee akkasuma ta'etu waxii na waxaa nu chiggiree nu bakka ammas. Ammaaf nyaadhu bakka Nagee bakka nyaadhu. garaata ni hojjetta. Akkasii dabala nyaadhu. Waxii itti naafichaa ammas. Nagee nagee galatoom. Nyaanni kabajaa qaba waan ta'eef amma qabu. Fidi nyaanna. Nyaata? Nyaatta fidi. Ani immoo ati si nyaata. Atis nyaata. Lakki nyaata. Fidi. Nyaatta Nagee fidi nyaata. nagee bakka akkana. Budeen deemni isheen na nyaata fidi. Maal nyaata deemni wayyuu. Fidi nyaanna. Gooftaa. Oteenti si dabala. Bishaan ofiitu. Nagee nagee soyi. Maaliif sigaaraa nyaatta? Namni waan namni jedhe beektanii biyya tokko tokkotti maal agartaa? Nyaattu maali? Bakka nagee. Tanuma nyaattee quufta duraan biddeen Tokko kan fixxu. Bakka ani duras tokko finne. Guyyaa tokko tokko fixan beeku. Shigee bakka kaasu? Ee kaase. Bishaan kan tabaara. Raakteera. Maal kanaara? Nyaadda silaa maal kanaara? Nyaarsu maal ta'a? Ishi nyaaddu kanarraa fixe ka barbaade. Ishi egaa. Ganama nyaadda. Ganama yoo bule? Ishi bishaan nyaaddu akka. Akkas olii jettee bareeda. Laaffisadhee bishaan nyaachuun bareeda. Qixaatii nama? Qixaatii maali? Waaw! Dubartiin jiru dura wantoota nu kennite alfi. Sijjimman nyaadhu hin danda'u. Maaliif hin nyaanne? Nyaadhu. Maaliif? Shaawwan nati barbaade nu kennite alfi. Biraan keessa godhee. Biraan kee maal? Biraankii ginoola viidiyoon achi jala achi jala. Garuu sirriitti mul'atu viidiyoon dhugaadha na fakkaata. Achi jala kaameraa argitee? Soofaa jala awwaaltee. Ee biraankiidha. Biddeen duwwaa ni nyaachiftee miidiyaa irratti na baastee? Duwwaa maali barbareen nyaatte? Barbareen- Barbareen barii akka wadda dimbeetti 1000 ta'e bar kiiloo. Kiiloo tokko birrii 1000. Birrii Itoophiyaatitti moo kan biyya biraatitti? Kan biyya biraa kan biyya biraati. Kan biyya biraatti amma nyaannu biraankiidha dhugaaf. Biraan kee hin jedhu. Beekaa goota biraan kee hin jedhu. Biraan kee naan jetta miidiyaa irratti barbaree duwwaa na nyaachiftee bishaan garaa na guute. Hojjetta nyaadhee bishaan garaa guute. Bishaan maal maal qoricha qoricha garaati. Beelatti oo beelaanis bishaan hooganee hin jiraata. Amma nyaadhu ka ifama. Nyaadhu. Nyaadhu ka iban biraankii asiin jedhee bar. Biraankii jalqabuma duraa maa barbaree na nyaachiftee dha. Amma waxii dhiisite. Biraankiidha bakka Bishaan biraankii. bishaan quufee maa hojjetta nyaadhee. Biraankii si godhee maarree bishaan quuftee bishaan mi'aan taamaa? Ishi ifama. Nyaadhu ishee. Waxii akkatti mi'aawu kana dhiiftee barbaree na nyaachisuun duruma maalidha? Bakka maali akka nyaattuuf kaas ilaalfame. Akka nyaattu. Beelee akka nuuf hin beekta maali nyaanni nyaadha giddiitti waan godhee afaan takkas taatu na qabasa. Bakka amma ifama naa godhu. Kabajamtoota keenya jee viidiyoo dura waraabee jira dhugaa dubbachuudhaaf. Viidiyoo dura waraabee jira erga waraabee turee jira jechuudha. Garuu asi daftee hin dhufne sa'aatiin illee deemee jira. Kanaaf nagaa jeenyi maatii keenyani viidiyoon nuti dheeratee jira waan ta'eef nama goolabaa. Ayyee ayyee kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan kaasuu ishee akkam jirtu nagaa keessa nageenyi badhaadhaa lafaa fi bakka jirtanitti nageenyi keenya gaarreen fi laggeen jiru hunda qaxxaamuree sin biraan ga'u isiniin jechaa akkam jirtu sin nuti isiniif jira nagaa keenya fayyaa keenya jirra isinis bakka nagaa taatan yeroo isaa kana nagaadhaan eeddan isiniin jira. Jalqaba irratti nyaata nyaannu nyaanni nu dhiyaa'eera ani biraan kee akka ta'e hin beekne nyaanni dura barbareedhaan nu dhiyaate baay'ee naaree ture. Amma immoo waxii yoo dhufu waan biraan natti fakkaate kanaaf ijaaf qalbii irraa nu hambisaa isiniin jechaa haa nyaannu. Haa nyaannu misaadha. Misa wajjin haa nyaannu jechuu barbaadeen ani viidiyoo ilaale dhugaa rabbi isheen edaa soofaa jalatti awwaalteeti diraasiiwwan irra gooteerti. Kanaaf ijaaf qalbii irraa nu hambisaa dhiifama naa godhaa isiniin jechuu barbaadetan ani gizee baay'ee nan eeggadha dubbii badaan dubbadhu maaliif na shakka beektanii biraankii minaa minaa irratti hojjettuuf Biraankii ta'uu na shakkeetuman dubbachuu dide garuu dubbadhalleedha jechuun ani dubbadhusi kanaaf baruu booda ol gaafanna jechuu barbaadetan galgala ol gaafanna kanaaf dhiifama ijaaf qalbii irraa nu hambisaa isiniin jechaa badeera baay'een badee viidiyoo baay'ee hojjechaa turte natti fakkaate baluuni ani akka carraa ta'e immoo badeera dhiifama isiniin jechuun jaaladha sinan jaaladha dhugaa waaqayyoo dhiifama ijaaf qalbii irraa nu hambisaa haa nyaannu garuu maaddiin nama fuuldura taa'ee immoo iyyuu waan biraa haasa'uun hin barbaachisu nyaanni kabajaa qaba Oromooni kanaaf Bunnis kabajaa nyaata qaba. wajjin dhamdhamannu waan arganne kana isiniin jechuun barbaada kottaa gama nyaatatti nyaata wajjin haa nyaannu garuu Prankii narratti deddeebiteerti. Prankii ishiin narratti deddeebite kana immoo anis guyyaa tokko godhuu hin kennu oolu wajjumaan laalla. Baay'ee na miiteerti garuu natti deddeebitee turte. Egaa viidiyoon keenya hiratee jira waan ta'eef maatii kiyyaa prankii kaasuun kun warra boombii hoostu arga'een jira kaasuun baay'ee tokko haaree kana fakkaata viidiyoo hafee nagaa walitti deemsi nagaa nuuf taa'e. Ciao. Fayyaa.